Guyyaa tokko dogoggoraanillee waa'ee lafaa isaanii haasa'uu hin dhaga'u. Dogoggoraanillee waa'ee dhumaatii Oromoo isaanii haasa'uu hin dhaga'u. Ka isaan irraa haasawan tokkicha isaaniif bu'aa fidu. Tokkicha san keessaa fudhatanii oriyanii jechuudha. Man gaddisiisu uummanni Oromoo kun garaa nama hin nyaatu. Haalli Oromoon keessa jiru kun onnee nama hin cabsu. Mootummaan kun diinaa eega jenne Oromoodha garuu onne dhawatu Oromoon qaban. Oromoodha mentality Oromoon qaban. Oromoodha onne dhawatu Oromoon qaban. Warra biraatiin booji'amanii jiran. Sammuun isaanii onneen isaanii waa cufti isaanii jechuudha. Ka ammoo onne dhawatu Oromootiin qaba jiru. Sammuu Oromootiin qaba jiru. Akkamitti waan kanarratti dubbachuu dadhaba? Akkamitti waan kanarratti yaada kennachuu dadhaba? Miidiyaalee warra Habashaati irratti naatu afaan Amaaraa si caala beekan hoggaa isaan wal sablisanii wal xiqqeessanii agarra. Garuu guyyaa tokko waa'ee lafa Oromoon dubbanne jechuudha. Guyyaa tokko waan dhumaatii Oromoon dubbatan. Kanaaf ammallee irra deebi'ee an kaniin jedhu ummanni mi'aa lafaa beeku warri akka Affaar ummanni lafaa lafaa mi'aa beeku hiikkaa lafaa beeku warri akka Gadabuursii kun ummata lafa isaanii weerartuu lafaa tana akka itti ofirraa deebisu jiran laala. Isin ammoo wajji qabnaa jettan nuti obboleeyyanii wajji qabnaa jettan. Nuufi Isaa walitti dhiyaata moo Isaa fi Gadabuursiin nurra walitti dhiyaata? Gadabuursii ati obboleessa kiyya ammoo lafa tiyya haga taakkuu takka fudhachuu hin dandeessu jeen. Ati immoo ka seenaan waliin qabne, afaaniin waliin qabne, aadaan waliin qabne nuti tokko waliin qabnaa jetta. Maali wanni ati waliin qabdu? Yoo ati waliin qabaatte nuti waliin hin qabnu akka Oromootti Oromoon lafa isaa kophaadha qabaa jechuudha. Kanaaf wanni imma dhugaastichi kun torbaan kana dirree dhawaa keessa godhu jiru wanni kun lafa taa'ee taa'ee gaafa achii baqeqe ummata ammaan sammuu isaa jaaru jiran ummata isaanii waan adda addaatiin jaaraa jiranii fi ummata keenya ka akkanuma usee taa'ee yaa rabbi jedhu gaafa walit dhufe kamtu karra miidhamu asumaan laaluu dandeessanii jechuudha. Okay? Maaliif namichi arra Jabuutii bulchu Toomiin gurbaan Cote d'Ivoire kun ka intala Ismaa'il Umar Geellee qabu qabeenya Jabuutii Airlines Jabuutii waan Jabuutii cufa control godheeti ummanni Jabuutii san isaa san karaa dirree dhawaa jalaa dheessaa jira jechuudha. Gurbaa warra Cote d'Ivoire qofa Ivory Coast kanaaf biyya gadhiise. Biitti abbaan qabne tahulaan cufti banaadhaanuma seenan lafa Oromoo tana jechuudha. Biyya hiyyeetti abbaa dubbatuuf hin qabdu, abbaa mormuuf hin qabdu, abbaan fedhe hulaa sii banatee ciisa. Okay. Ilmi namaa ka kabajaa fi godhu akka warra Affaar, akka warra Gadabuursii kana jechuudha. Waliin jiraanna garuu lafa teenya waliin hin qabnu je'ee nama itti himu. Jarri kun dhaabbachuudhaaf hin deeman. Hiddi isaanii dheeraadha. Hiddi isaanii killilii shaniin wal qabata. Hiddi isaanii Magdishoon wal qabata. Ismaa'il Umar Geellee walii hidhata. Aadam Faarah itti aanaa Abbiyyiitiin walii hidhataa jechuudha. Hawaashii gad qaran kayyagaan ilaashanaynaa jedhan. Qaran kayyagaan ilaashanaynaa. Walabummaa biyya teenyaa deeffachuu qabna lafa teenya ta dur nurraa saamamtee jedhan jechuudha. Eessa jirra nuti? Kanaaf Oromoo waan deemu jiru if cinaa laala. Namichi arra dirree dhawaatti walgahii dhiisaa biyya meeqa waliin yaamee walgahii gaggeessaa jiru dirree dhawaa keessatti maaliif Jabuuti gadi hin geessini? Maaliif Looyya Addee gadi hin geessini? Maaliif Ali Sabiixi gadi hin geessini? Maaliif dirree dhawaa keessa gaggeessa? Fanjii isaan awwaalu jiran ta isinarra ustanii ilaaltan tun boru Oromoo gatii kafalchiifti. Okay. An jibbanna saba tokko qabaadheetii miti kan hin dubbadhu. An warra kana keessatti hin guddadhe. Isaan lachuu Gadabuursis, Booramaas, Jabuutis nama bakka lachuu guddate an. Okay. Nama bakka lachuutti Jabuutittis, Booramattis nama barate. Okay. Akka isaan lafa itti laalaniin beeka. Akka isaan ifi itti wallaalaniis ni beeka. Akka isaan itti nu laalaniis ni beeka. Inumaa Soomaalii keessaa ka xiqqoo Oromoodhaaf kabajaa qabu warra Soomaalilaandi warra Gadabuursii kana jechuudha. Laata hidda keenyaa tokko faadhaan ja'an. Dhugaa lafa jiru jechuudha kun. Dhugaa rabbiin hulaa irraa banee jechuudha kun. Okay? Amma warri Bani Iisaa jedhu kun, Bani Iisaa, Bani Iisaa, maqaan isaanii Bani Iisaadha jedhan nuti. Bani Iisaan akkamiin lafa ilmaan Kuush qabdiree? Nuti Kuush ilmaan gurraachaati. Isaan Bani Iisaa jedhanii warra Arabaati, warra Samatik jechuudha. Akkamiin dhufanii lafa teenya irratti abbaa ta'uu danda'an? Wanni lafaa kun nama guba. Wanni lafaa kun nama madeessa. Hoggaa hortee teetirratti lafa Rabbiin irra si uume, uumaan Rabbiin ummata kee, ummata Oromoo je'e bakka sani uume irratti warri re'ee tiifachaa dasaa jaarrachaa dhufee si keessa qubate. Atiihu deport si godha, biitu tun teetii miti tiyyaa jee gaafa sirra basirra baasa sirra labsu ustee fudhachuun kee. Amma namni garii maal jedha? Kun nama wali buusu, kun maal wali buusu? Lakki, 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 biitti tafaarfattee bulaatii miti. Biitti tafaarsee bulaatii miti. Faarsee bulaa mootummaa dhufaa dabraa faarsuun amala isaati. Biitti garuu ummata afkaa abaabuun achirra jiraate, ummata bakka biraatiin dhufin, bakka biraa dhaquu hin qabne jechuudha. Arra Oromoo yoo achi kaate bakka biraa dhaquu hin qabdu. Warri madirreen dhawatee hin jiru, gama kaaniin Jabuuti qaban, gama kaaniin bakka biraa qabanii jechuudha. Duubbeedha qaban. Oromoon garuu duubbee takka hin qabu. Kanaaf lolli Oromoo irra deemu saaminsa lafaatiin lola xiqqaadhaa miti. Okay. Wanni ona Jaarsoo keessa deemu, Cinaassan keessa deemu jiru waan laafaadhaan laalanii miti. Okay. Cinaassan tarii baanziila sanii ni jijjiirratanii. Bar baanziila odoo lafa Oromootu hin gurgurre baanziila negotiate godhuu danda'a bar haga biyya tokko keessa jirutti. So, an ammallee kanin irra deebi'ee jechuu barbaadu waa'ee hokkara Oromiyaa bahaa keessa jiru, Aadan Faarah qajeelfama biyyirraa fudhateen, Ismaa'il Umar Geelle ka Jabuuti, Mustafee ka Kililii Ogaden, jarri kun qindoominaan sagantaa baafatanii kanarra deemaa jiranii jechuudha. Namni kana sagantaa baafatee hin deemne bar liyyuu haayilii naannawa Soomaaliitiitu Oromticha qabee qaama saalaa irraa muree lafarra shorroysee bar. That is genocide. Nama tokko hormaata isaa akkan horre godhuun shanyii duguuggaadhaan lakkaawamaa jechuudha. Oromoo meeqaatu dubbate kana? Oromoo lubbuudhaan jiru uffata liyyuu haayilii kililii shanii uffatee lafarra shorroysee bar lafa abbaa isaati keessatti. Eenyu dubbate kanarraa? Oromoon if keessa deebi'ee akka yaadu. Oromoon if keessa deebi'ee maaltu nurra deemu jira akka jiru. Oromoon if keessa deebi'ee maaltu nu qabate je'ee akka if gaafatu. Akkanumaan je'a, hedduu nama dhukkubsaa, hedduu nama laaleessaa, kanallee amman akkaan dubbadhu kana godhe viidiyoo Ugaas Mustafee moo Ugaas Mustafee san laaleeti waan Dirree Dhawaa keessa deemu jiru araddaa abbaan irraa bade ijoollee itti taphataa san taate jechuudha naannawni san. Ammoo Oromoon ni riphise malee hin duune. Oromoon taa'ee laalu jira malee awwaalamee biyyeen irratti hin deebine jechuu barbaada. Fayyaa ta'a, ulfaadhaa bakka jirtanii waan Rabbi isin dandeessise godha. Lafti Oromoodhaa garuu lafa Oromooti. Dirreen Dhawaa seenaanis, seeraanis, dhalootaanis lafa Oromooti. Lafa Oromoo, lafa ilmaan Afran Qallooti. Oromoon fedhe dhiharraa, kibbarraa, kibba baharraa, jiddugalarraa, kaabarraa lafa tiyya je'e lafa inni claim godhu malee lafa weerartuun Soomaalee dhuftee lafa tiyyeettuu miti.